Waaqa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaan abbaa Waaqa Oromoo Shawaa mootii hanqa duratti galateeffannaa. Yaa Waaq galata, yaa Waaq galata, yaa Waaq galata, Galata. Yaa Waaq, waggaa kana tokkummaa saba keetii, hirree saba keetii si kadhanne nu dhageesse. Ilmaan Oromoo kaabaa, kibba, bahaaf dhiya hafuura tokko gootee diina uumaaf uumamaa kan ta'e uumama kee buqqisuuf kan dhama'u irra dhaabdee hirree laattee fi yaa Waaq galata. Yaa Waaq galata. Yaa Waaq galata. Hanqa duraatti galateeffanne, yaa Waaq si kadhanna. Hayyee, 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 yaa Waaq, hayyeettaa sitti laadhanne, yaa Waaq nu dhaga'i. Yaa Waaq nu dhaga'i. Saba kee saba lafa isaarra jiraatu nuuf godhi. Akka uumaa kee saba jiraatu nuuf godhi. Saba kee akka namaatti akka jiraatu nuuf godhi. Yaa Waaq, sabni kee cubbuu malee hin dhumne. Sabni kee cubbuu malee qe'ee isaa irratti gubachaa jira. Yaa Waaq, sabni kee cubbuu malee qe'ee isaa irraa ari'atamaa jira. Saba injifatee qe'ee isaa irra jiraatu nu taasisi. Yaa Waaq, uumaa silaatteef dhabee, jireenya silaatteef dhabee, jireenya silaattee irraa buqqa'ee, lataaf lalee isaa dhabee sabni kee rakkachaa jira. Lataaf lata isaa irra saba jiraachuu nu taasisi. Yaa Waaq, saba kee hafuura tokko nuuf goote kana humnatti nuu hori. Diina uumaa nurraa buqqisi. Diina uumaa nurraa buqqisi. Diina faallaa uumaa deemu nurraa buqqisi. Yaa Waaq, hafuura tokko nuuf laattee isaa humna tokko nuuf kenni. Hamaa nurraa kaasi. Bara hamaa nu baraari. Hafuura hamaa nu baraari. Nama hamaa nu baraari. Yaa Waaq, kana si kadhannaa, nu dhagayi. Nama waggaa ittaanutti immoo nu dhageessee kan caalu si galateeffannu nu taasisi. Ani egaa kanan beeka, Waaqanna irra beeka, gadaan quufaa gabbina, gabbisi Waaqa. Gabbisi Waaqa. Obbo Ali. Eebba tokko irra nu buusi. Dubartoonnis nam tokko duratti nu qophaa'u.